Gaaddisa jaalalti irratti walitti qabamtu. Hin nyaadhu hin dhugu jettee nyaattee na obaasaa turte siin je'ee sin faarsu si faarsus hin fedhu. Maaliif yoo jette yaa haadha tiyya utubaa jiruu tiyya dhimma nyaataa fi dhugaatii yoo taate bineensi bosonaatilleen afaanumaan dubbachuu hin dandeenye malee haati ofii akka nyaachiftee nama obaasaa nama guddifattu silaa mallattoo isaanii ijaan argaa miseejii yookaan sagalee tiyya tana kan dubbiftu tahe fedhii keessa kiyyaa jirtu hunda naaf hubatta jeetin tilmaama. Harmee too deessuu koo yaa hidda jiruuf jireenya kiyyaa akkam jee yoonin siif faarfadhen argadhame fayyaa. Dadhabee fi fadheen kan si bira hin jirre maaliin godhuu danda'aree jireenyi gamaaf gamana nu hire. Maaliin godhuu danda'aree jireenyi gamaaf gamana nu hire. Haadha koo yaa qabbana jireenya kiyyaa. Ammas suman gaggaafadha akkamittiin argadhamee fayyaa. Yeroo ati addaattee dibadhu naan jettu kuttee yookaan qiccee yeroo na dhoksaan na obaafattu. Rifeensa mataa koo rirrigaa jaalalaaf mi'aadhaan kan na raffifattu. Yaa mar'imaan kiyya akkam taheen jechoota bareedaadhaan si gammachiifadhaa. Gadaamessi ittiin na dhaltee hanga ammaa madaadha. Haadha ta'uu keetiif obsite malee ayyoo too an sin mararfadha. Galata kee galchuuf yaaluu mitii afaaniin himee fixuu hin dandayu. Siiniin mul'adhee addunyaa kanarra jiraadha hoggayyuu. Siiniin mul'adhee addunyaa kanarra jiraadha hoggayyuu. Duuba mee an na dhibdee ati filadhu galanni kee maal siif haa ta'u? Yaa haadha koo ba'aan jireenya kiyyaa hedduu sitti ulfaatullee. Ba'aan jalqabaa garaa kan lammadaa duyda tahullee. Kan sadaffaa harmaan coraa kee fixattullee. Namuma tokkoon sin madaalu fakkeenyumaafillee. Namuma tokkoon sin madaalu fakkeenyumaafillee. Halkan leelii hirriiba kee naaf jecha dhabdee. Ana nyaachisaadhaa ati ofiif agabdee. Lubbuu koo maaf haadha gaarii akkanaa naaf taataa ofiif jireenya dhabdee. Tiruu koo maaf haadha gaarii akkanaa naaf taataa ofiif jireenya dhabdee. Sammuu kiyyaan yoomillee walitti hin araaramu. Hanga arrabni kee jiruu gaarii dhandhamu. Hiriyoonni keetis sitti hinaafanii amma amma gungumu. Kan isaanii hin laalin an hangan lubbuun jiru si dagadhee jireenyaaf hin sarmu. Kan isaanii hin laalin an hangan lubbuun jiru si dagadhee jireenyaaf hin sarmu. Yaadeessuu koo yeroon barreessaa jiru kana imimmaan qabachuu. Takka yaadaan bararee si bira qubadhee sammuu kee dhungachuu. Kana hunda yaadaatiin imimmaan koo roobsaa dadhabe boqochuu. Kana hunda yaadaatiin imimmaan koo roobsaa dadhabe boqochuu. Maaliin dhaabaa imimmaan koo harmee naaf dirmadhu. Duris na jaallattaa ammas na yaadadhu. An jireenya koo guutuu sammuu siin dagadhu an jireenya koo guutuu yoomuu siin dagadhu. Harmee ofitti na qabi nan mucucaachisini. Humnaa ol gaarii taatee garaa nan balleessini. Jaalalliin siif qabu hin qabu sin sinni. Ati gaaddisa jaalaltii irratti walitti qabamtuudha. Kanaaf suma qofa jalattiin boqochuu filadha. Kana caalaa hin baay'isu ummii too sin jaalladha. Kana caalaa garaa sin balleessu ummii too sin jaalladha. Gaaddisa jaalaltii irratti walitti.